Bogog Entertainment. Sahip, sahip, sahip. Haalaan. Akkam? Nagaa. Nagaa ture. Ayyaa. Har'a maal gilaasii dhiine? Awwa kilaasii maal osoo raawwati. Jaana dabartee biraa. Asumaan taa'u jira. Haa akkanumatti asuma taa'aa ooluu taate yeroo hedduu asii arge. Awwa maal goonattee biyya hirrii waan nu godhan. Meessi gitii na kenne. Awwattaa kaasirkiis kan laa goyii taa'in. Ittiin fayyadamaa irra kan kan. Laakuun beektuun jaa silkiin nu bar silkii tagattutti qaamsanii miti. Haa silkii qophii tanaan lubbuun ta'a. Qophiin jeenoo karma taraa qabu. Saahibni hojii tokko biyya alaatii silkii iPhone fidee dhufuuf jira bara. Saayi biyya alaatii qabda. Hayyee yaa maaliif hin qabne? Kan kawalchiisin kaa. Duru kutaa 5 hojii baranne eega gaafa san giiroo hunda hojii taphanna. Gaafa inni jiru. Saahibni isaa mirtii aanaa ture. Duba amma silkiin qabdu maal beekta kan inni dhufu jiru. Dawwalee ture warra isaanii dhufee hime. Asitti himanii. Warra isaanii dhufee hime. Si irraanfate. Nan irraanfanne. Si irraanfate. Hedduu hojii taphanna ture yeroo san. Warra biyya alaatii dhufan gaafattu. Haa inni nan irraanfatu. Haa. Isi birraa. Kutaa 5 hojii barachaa turre bara. Hojii taphachaa turre durii. Bar wanti inni jeef. Hayyee. Namni biyya alaatii dhufe kun nama irraanfataa beekte. Yoo si irraanfachuu baatellee akkanas hin beekne ta'a bakka. Inni garuu nan irraanfatu. Si irraanfataan jiru ni ilaalta kun. Guyyaa 2 booda inni dhufaa deemnee ilaalla. Haa dhaqi ilaaliiti. Yoo inni si irraanfachuu baate. Farda naan jii. Hayyee si. Amma tillee kan gatti fayyadamaa silkii. Beektuun jee kaasuu ilkiin balleessita. Awara taa kaasaa yeroo kan silkii qophii tanaan nutti hin nuti iPhone fidee dhufuu jiraati. Haa umutii nutti qabatiin gaafa qadiis. Wayyoo. Kutaa 5 Mataa irra. Garuu ni jiran tokko tokkos. Qaamni tokko hojii ta'anii bakka makuma keessa birraan. Kanaa booddee kasan irraa. San garuu osoo jiraatee ta'e inni garuu immoo nama hin irraanfatu miti. Yeroo hedduu hojii turre yeroo hedduu hojii dabarsinee hojii taphachaa turre. Yoo dhufoo. Guyyaa 2 booda amma dhufu jiru jedhan. Bakka Isaanii kan himan. Na agarsiista bakka hojii inni ilaalla. Inni ilaalla. Bakka taatanii ilaalla birraan. Bakka egaa. Taatee bakka wallaahi. Saayiboon sun inni waliin si barsiise jedhii yaada qabanu. Taatee bakka. Bakka. Hi, sir. Abo. Ayatas mutawaludha. Esti uyundo. Eh? Esti uyundo. Saayiboon isa dhufee jedhaniiti deemnee ilaalla gaa. Afaan ingiliffaan jirtu. Eh. Diaspora wansomo. Eh diaspora wanson. Yoon dhufe. Ay haara ijee gargara dhufee jenba gaa. Wallahi. Wallahi. Inni ilallaare. Eh. Taate qaba kan inni walii yaanii. Makiinonni gosa gosa isaas dhufanii akka dhaabbatanii gargaati. Inni jettu qaba. Isa fidanii. Wallahi. Ay shaayanii jiran booqee isaanii. Awwan kuban qabu asmaan taa'u jira. Asmaan silkii gaafa lagan. Yeroo hundi kun tumaan keessa silkii illee taati. Waan itti jiru hin beektu gaa maali? Bar wayitu bakka tanaan jiran beekta. Maali? Niitoorkiidha? Niitoorkii miti yoo waayifaan beekta. Niitoorkii gaafa eenyu sana. Waayifaan Warra sanyii tokko akkana jeeti barbaadee achirra dubbata. Waayifaan sin jeen beektu gaa waayifaa jechuun waan Waayifaa maali? Bilaash itti waan fayyadamtu jechuudha. Bilaash? Hin beektu waan siimee fedhii sirka. Ni dhufa mana keenya. Mana keessa hin qaru kunsoo. Wallaahi. Waayishaa. Saayinni hojii sanii achii wallee sanii hojii jira. Fiduun dhabu kanaaf waayee iPhone wajjin. Nuti kan inni ilaalla. Eh? Taate qaba kaa. Dubbirtee boqottoon tuni. Eh? Dubbirtee boqottoon tuni nuti. Bootaa tana yoo laftillee bareedduu nutti fakkaatu akkasuma taa'aa ta'a. Awwa inni ajiraan siin jee. Anas. Kaniif qaama. Waayillee argitanii barbaachisuusa. Saayiboo jecha. Wayi fidee gaa. Wayi fidee. Wayi naa fidee. Waan warra afurachuu waagii sun abdaar. Maaliif? Gammachumaafuu warraa waa afur sun waldaalee sun dhufe. Awwa jaalamni sitti qabu. Wallaahi. Siin na jira miidha. Waayillee ni saayila wallaahi. Awwa walaalleen bunu. Iture. Ay goonaa keenya. Nagaa abda. Ni abdanga. Ajirtanga. Yoo dhufte. Haa goonaa keenya. Eh? Naafin hin wallaga. Nagaa. Fayya. Saayiba yoo nama dubbisi. Nagaa. Fayyaami. Sena nyaatu. Ayyee. Nagaa abdanga. Fayya. Nagaa. Waan jijjiiramne jee xiqquma diimatte malee. Akkas. Akkasiimi. Yoo maali qilleensa Ameerikaa akkami? Oo Ameerikaa yeroo ammaa cabbiidha baay'ee qorraa. Baay'ee qorraa. Noo ji'a kamii haati si ji'a noo ji'a ta'uu beektaati mee akkana guutuu dhiisiti. Sifin dawwalayyeetiin baa tana ififuu sifin dawwalayyeetiin lakkoofsa warra keessa irraa fudhadhee silkii isaa bayyaa kanan naqeetiin ilmoo keessa si barbaadee si barbaadee si dhabe. Ilmootan baantoo ilmoo reetuma ilmoo walaati. Ilmoota dawwalanii sangaa. Imoo jiraa ilmoo walaa. Ilmoo. Ilmoodha. Ilmoo malee maaltu jira ilmoodha. Qafa. Sani haa. Tani keessa barbaadee dhabe san. Imoo san si dawwalayyeetiin barbaadee si dhabe haa. Okay, nuti imoo kana hedduu iyyuu hin goonu. Vaayibaraa fi waan akka waatsaappii kana fa'aa fayyadamna akka guddaadhaan ni beektan. Nuti imoo akka keessanii hedduu hin fayyadamnu. Imoon kan hin barbaadee dhabe waa akkamis sanii fi kun gargarummaa qaba. Imoo fayyadamte tanaaf isin dhabe silkii isaa baay'ee keessa laalee. Yaa imoo fayyadamnu. Isinillee hin beekne I think firaqa jiitoon ol sanii akkamsa. Haa seddaan lakkaanuu wal isin hin barsiifne saayiba kiyya caalaa jedhaniini. Oh, Chala. Oh, Chala, nice to meet you. At least in Bene, and Bene, and you sir? Mukiyyama maali isin beekne isaatu? Sila gurra taatee hojjaa isaa yoo kiyya. Isaas hin jee garuu harree. Isaan nanchi? Kanaas hin jee qotti isaa miti. Hii akkamittiin sirraan fudhachuun kaafattu akka obboleeyyiinii hojii guddinee kutaa takkaa fi hanga shanii hojii barachaa turre. Oh, you know, egaan biyya tanaa deeme amata 11 so far year ago. Ammas egaan biyya tanaa deeme hojii fi barnootaan busy ta'ee jira. So I don't know remember without my family. Okay. Hai afaan Oromoo ni wallaalte moo maali olli laayitu? Achitti baay'ina afaan Ingiliffaa waan fayyadamnuuf so kanaaf afaan gara afaan Ingiliffaan na ja'a. Ati immoo guutummaan irraanfatte jechuudha. Maal seete bro? Hai giirooyi gaafa duraan isa ni irraanfatte amma nan dagannee yookaan gaafa takkaa mana bannu ta'e inni dhibbaan gaddu sanna. Namni giiroo hin jiru biroo hin jiru. Ati duraan jechuudha duba. Biroo jechuun obboleessa jechuudha fa'a. Biroo jechuun akkamitti eegaa hin qabne giiroo jechuudha. Giiroo jechuun miti obboleessa jechuudha. Ijee gabaabsanii yaamaniidha. Biroo waliin jenna. Dineeree biratti akkas jedha. Biroo jechuun obboleessa miti. Nuti biraazir jechuudha obboleessa qabeenyudha. Biraazir. Ijee gabaabsanii yaamanii biroo jedhanii isa maal taate yooti? Ati reefu imoo naasireessiteeti. Hogguun beete siin jenna. Takkani beete siin jenna hundumarra. Hogguunii fi gartee taakurra kaa'atta. Irra si kaa'anna. Dundumarra kaa'atta. Obboleessa hojjan siifis reessi jira malee maaliif was godhan masitti? Akkaan beekutti laagadhee jaartii sheekaan beektan naan kitaaba dhiittee jenni. Ol deebii laaqqadhu bakka aanuu gangalin ganaa waliin. Laagadhee waan kanatti ni minne. Laaqqadhu. Gaaf tokko faan nyaati takabona. Hagiiroo hojii taphannee mucaa tokko hojii mucaa tokko irraa nyaannee mucaan naa deebisaa jee warra keenya galuun himatee warra keenya waliin manaan oolan takka. Okay, okay. Giroo maal isaa hojjette san bro? Biroo kanuma ka giiroo kagaaba ijoollee taphannu san ka akkas ijoollee irraa nyaannu san. Beeku jechuukeeti. Oh, I don't know bro. Bro. I don't know. Giiroo irraanfattee jirti jechuudha. Waan akka qofaa miti. Ifuu irraanfattee jirti keenuwas saayibii jaala. Duraanuu siin jenne dubbii kana. Wayyaa Ameerikaa. Boonaa kana irraanfattee yiyyaanne ijee. Boonaa moo wayi nama kana wayyaa Ameerikaa. Sanii fi qaba. Yeroo wantaati seenaa isaa naa himaa. Deem baganee irraanfateeti. Deema wallayyaa dhaqaa. Deem boo baganee irraanfateeti. Sanaatiin naan beektu. Baganee irraanfate baga. Deem baganee irraanfate. Deem baganee irraanfate. Hogguun beete siin jenna. Takkani beete siin jenna hundumarra kaayyataati. Jaartiin shaanii beektan naan kitaaba dhiite. Ayya.